פה עם שיר ושיר. איזה יופי פה. תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה. תודה לכם. טוב. oduun guyyoota kanaa tallaaba birraa hanga Waashingitanitti onnee uummata Oromisiisaa jiru tokko ifa ba'ee jira. Muummeen ministeera Israa'el Netaanyaahuun eessa jira? Namni yeroo hundaa miidiyaa duratti ba'ee of jajuu fi dhaadachuu jaallatu kun ergaa opereeshinii waadaa qaafur bifa haaraan OS ija uummataa jalaa guutummaatti dhokatee jira. Miidiyaaleen hawaasaa irratti Netaanyaahuun misaa'ela Iraaniin rukutamee du'ee jira yookaan alaamaa irra jira jedhamee tamsa'aa jira. Dhibbanni kun hagam akka jabaateem kan agarsiisu ammoo waajjirri Netaanyaahuun of qabuu dadhabee kun oduu sabaatiin muummeen ministeera nagaadha jechuun ibsaa tattamaa kennuuf dirqamee jira. Garuu yoo inni nagaateem maaliif holqa lafa jalaa keessaa ba'ee hin mul'anne gaaffiin jedhuun sammuu Israa'elotaa dhiphisaa jira. Dhugaan lafa jalaa garuu kanaa olidha. Eegduun Warraaqsa Iraan murtoo seenaa addunyaa jijjiiruun dabarsanii jiru. Adamoon Netaanyaahuu ifatti eegalamee jira. bal'ina isaa qabannee jirra. Gaazexaan Israa'el Yediot Ahronot dhugaa qara qabu tokko ifatti saaxilee jira. Gamoon jireenyaa Qoonsila Ameerikaa kan Qudsii keessatti argamu rukutamee manca'ee jira. Eegduun Warraaqsa Iraan ibsa isaanii keessatti misaa'elotaa fi drooniiwwan akka Tuuta Kanniisaatti fayyadamuun yeroo tokkotti iddoowwan waraanaa fi tarsiimoo Israa'el 52 irratti akkasumas buufataalee Ameerikaa naannicharra jiran 3 irratti bakka karoorsu isaanii mirkaneessanii jiru. bal'inaan ni dhageessu. Dooniiwwan waraanaa Ameerikaa gurguddoon Abrahaam Lincoln fi Ford jedhaman kanneen kanaan dura gara baha giddu galeessaatti dhufan Iraan jilbeenfachiisuu waan dadhabaniif har'a immoo Pirezidaantiin Tiraamp magaalaa sibiila Abrahaam doonii waraanaa US Tripoli jedhamtu dirree lolaatti dhiibaa jira. Yoo xumuraatti nuuf ana turtan iccitii bal'aa ni dhageessu. Qophii keenyaam laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenyaam yeroo maraatiin. Yoo yaa shamaar kafuuneem kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaam kun Oromiyaa 24 News dha. Kanneen chaanala YouTube keenyaa Haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf laayik share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumuraa qophii keenyaatiin turtii gaarii. Qilleensi baha giddu galeessaa yeroo ammaa kana dho'iinsa misaa'elaa qofa osoo hin taane waraana sammuu shakkii fi sodaa guddaatiin ukkaamamee jira. Addunyaan faajjii waraanaa isa barameerraa gara dhugaadhaa fi seena qabeessaatti ce'aa jirti. Waraana 28 irraa eegalee yeroo Ameerikaa fi Israa'el of tuulummaadhaan hoogganaa olaanaa Iraan Ayatollah Ali Khamenei ajjeesuun Iraan laamsheessineerra jedhanii dhiichisaa turan har'a garuu haalli guutummaatti garagalee sodaachisaan kaleessaa har'a sodaataa fi baqataatti argamee jira. Oduun guyyoota kanaa tallaaba birraa hanga Waashingitanitti onnee uummata Oromisiisaa jiru tokko ifa ba'ee jira. Muummeen ministeera Israa'el Netaanyaahuun eessa jira? Namni yeroo hundaa miidiyaa duratti ba'ee of jajuu fi dhaadachuu jaallatu kun ergaa opereeshinii waadaa qaafur bifa haaraan OS ija uummataa jalaa guutummaatti dhokatee jira. Miidiyaalee hawaasaa irratti Netaanyaahuun misaa'ela Iraaniin rukutamee du'eera yookaan alaamaa irra jira jedhamee suuraaleen adda addaa kanneen madaa'uusaa agarsiisan akka bubbeetti tamsa'aa jiru. Dhiphinni kun hagam akka jabaatee kan agarsiisu waajjirri Netaanyaahu of qabuu dadhabee kun oduu sobaatiin muummeen ministeera nagaadha jechuun ibsaa tattamaa kennuuf dirqamee jira. Garuu yoo inni nagaatee maaliif holqa lafa jalaa keessaa ba'ee hin mul'anne gaaffiin jedhuun sammuu Israa'elotaa dhiphisaa jira. Dhugaan lafa jalaa garuu kanaa olidha. Eegduun Warraaqsa Iraan murtoo seenaa addunyaa jijjiiruun dabarsanii jiru. Adamoon Netaanyaahuu ifatti eegalamee jira. Gareen kun ibsa baaseen yoo ajjeesaan daa'immanii kun ammalee lubbuun jiraateen nuti isa adamsinee ajjeesuurraa of duuba hin jennu jechuun labsii dhiigaa fi gumaam irratti baasanii jiru. Kun waraanaa idilee miti. Kun ajaja seera addunyaa irratti labsamedha. Netaanyahuun har'a biyya isaa keessatti iyyuu akkuma hantuutaa adurreen eegduutti holqa dhagaa jala seenee lubbuu isaa kadhachaa jira. Iraan teekinooloojii basaasaa fi misaa'ela isheetiin iddoo feetee dhokodhu gaachanni Ameerikaas ta'e aydandamin sin baraaru jettee isa duuba fiigaa jirti. Faallaa kanaatiin haala hoogganaa olaanaa Iraan Haaraa Ayatollah Mujtabaa Khamenei haa ilaallu. Ameerikaa fi Israa'el Mujtabaan haleellaa keenyaan miila isaarraa madaa'eera waan gochuuf deemuu wallaalee dhokateera jedhanii olola oofu. New York Times fi Reuters qaamolee basaasaa Israa'el waabeeffachuun
Bulchitabaan madaa salphaa qabaam holqa sibiilaan eegamu keessa jira jedhan. Garuu garaagarummaan guddaan as jira. Bulchitabaan akkuma leenca madaa'im dhokatee kan jiru baqatee osoo hin taaneem waraana kana qindeesseem diina irratti ibidda roobsuufiin inni dhiiga abbaa isaa fi dhiiga uummata Iraan madaa qaama isaatiin walitti makeem onnee sibiilaatiin waraanaam hoogganaa jira. Diinni yeroo baqatu inni madaa illeem diina baqachiisaa jira. Tarkaanfiin Iraan isa dhumaa fi addunyaan naasisee Adamoon Netaanyaahuu kana wajjin kan wal qabatedha. Guyyaa dilbataa eegdonni warraaqsaa Islaamaa Iraan lola Waadaa Haqaa 4 marsaa 54ffaa yeroo labsuun meeshaa diinaa afaan qabachiisuun dirree lolaatti baasee kanaan dura waraana kana keessatti kan hin fayyadamne misaa'ela istiraateejikiitiin sijjiili jedhamuun guutummaatti itti fayyadamuun eegalee misaa'elli kun kan inni sodaatamuuf sijjiila boba'aa jabaa kan fayyadamu yoo ta'u daqiiqaa muraasa keessatti qophaa'ee saffisaa sagalee dachaa 10 samii qaxxaamura. Misaa'elonni sijjiili kunniin lafa duwwaa hin rukunne. Akka ibsaam eegdota warraaqsaa Islaamaa Iraaniitiin xiyyeeffannoon isaanii wiirtuuwwan ajajaa qilleensaa Israa'el iddoowwan murtii siyaasaa fi bu'uuraalee waraanaa murteessoo turan. Kana jechuun Iraan iddoo Netaanyaahuu fi jeneraalonni isaa itti dhokatanii waraana ajajan sanaam kallattiin ija keessa laalaa jirti jechuudha. Misaa'elli sijjiil gamoowwan sibiilaa fi da'oo lafa jalaa tarsaasee seenuuf kan ijaaramedha. Iraan har'aa diina isheetiif ergaa gochaan deeggarame dabarsitee jirti. Nuti meeshaa ammayyaawaa fi ulfaataa kan dandeettiin Ameerikaan iyyuu dhorkuu hin dandeenye qabna. Seenaan yeroo of haaromsu kan arguun waan ajaa'ibaati. Ameerikaan guraandhala 28 yeroo Iraan irratti duula bante mataa kutuun raawwanne irra jettee of tuultee turte. Garuu dhugaan jiru Iraan biyya nama tokkoon dhaabbattu miti. Isheen biyya jaarmiyaa, biyya onneef, biyya aarsaati. Ayatollah Ali Khameneen yoo wareegames bulchitabaan dhalatee jira. Eegdonni warraaqsaa Islaamaa Iraan caalaatti dalananii misaa'elota haaraa fi sirna waraanaa bifa haaraan qindeessanii diina dabaa jiru. Har'a Teel Aviv keessatti namni nagaa qabna jedhu hin jiru. Netaanyahuun inni waraana kana jalqabsiisee har'a yoom misaa'elli Iraan ana irratti dhu'aa jechuun samii fi lafa ilaalaa dhiphataa jira. Waraanni kun amma sadarkaa haaraa kan teekinooloojiin sijjiilii fi kutannoon Iraanitti murteessu irra ga'ee jira. Diinni eegumsa lafa jalaas haaseenuun Iraan hanga diigamuu sirna ziyoonistiitti Adamoon keenya hin dhaabbatu jechuun leenca diinaa adamsee kuffisu taatee seenaa gootummaa dhalootaaf darbuu barreessaa jirti. Addunyaan ammaa dhumaa ajjeesaa daa'immanii kanaaf injifannoo haqaa eegaa jirti. Samiin Qudusii yookaan Yerusaalem isheen eegumsa cimaa jalatti nagaa qabdi jedhamtee yaadamtu halkan darbee ifa aduutiin osoo hin taane ifa dho'insa misaa'elaa fi aara gurraachaan dammaqti. Osoo Ameerikaa fi Israa'el samii to'annee irra jedhanii of gowwomsanii Iraan akkuma bishaan suuta yaa'ee gufuu hunda cabsu madaallii waraanaa naannichaa of harkatti galchitee addunyaa dinqisiisaa jirti. Wanti halkan kana raawwatame lola qofa osoo hin taane ergaa salphinaa diinaaf darbedha. Ameerikaan isheen teekinooloojii ittisaa qilleensaa Israa'elitti amanattee Qudusii keessatti teessuun har'a manuma ishee keessatti dhiphina guddaa dhandhamtee jirti. Gaazexaan Israa'el Yediot Ahronot dhugaa qara qabu tokko ifatti saaxilee jira. Gamoon jireenyaa Qoonsila Ameerikaa kan Qudusii keessatti argamu caccabaa misaa'ela ittisaa kanneen misaa'ela Iraan kuffisuuf dhukaafamaniin rukutamee manca'ee jira. Mee hubadhaa misaa'elonni Iraan hagam baay'ee humna qabeessaa fi saffisoo kan ta'anidha. Sirni ittisaa Israa'el of wallaalee caccabaa misaa'elaa manuma ofii gamoo michoota isaa irratti deebisee kan roobsu. Israa'elonni misaa'ela Iraan qolanna jedhanii ofuma isaaniitii gamoo dippiloomatii Ameerikaa daaraa godhanii jiru. Foddaan gamoo sanaa caccabee ijaarsi isaa yeroo diigamu Qoonsilaan Ameerikaa fi hojjettoonni isaa da'oo lafa jalaa keessatti rarraafamaa halkan dabarsan. Kun Iraaniif injifannoo sammuu isa guddaadha. Ameerikaan eegumsa Israa'el jalatti illee nagaa akka hin qabne mirkaneessee jira. Gama biraatiin obomboleettiin Iraan samiirraa dhufu kun tasaa kan uumame miti. Eegduun warraaqsa Iraan gootummaa fi ofitti amanamummaa guutuun duula isaanii sabal'aa kanaan addunyaatti labsanii jiru. Ibsa isaanii keessatti misaa'elotaa fi dirooniiwwan akkam Tuuta Kanniisaa fayyadamuun yeroo tokkotti iddoowwan waraanaa fi tarsiimoo Israa'el 52 irratti akkasumas buufataalee Ameerikaa naannicha jiran 3 irratti akka kaaroobsuu isaanii mirkaneessaniiru. Iraan diina ishee lafoo bishaanii fi samiirraan hudhaa jirti. Handhuurri Israa'el har'aa dirree ibiddaa ta'ee jira. Misaa'elonni Iraan kunniin yeroo samii Israa'el tarsaasanii gadi rooban magaalota akka Ramlaa fi Holoon keessatti ibidda guddaa qabsiisanii jiru. Caccabaan misaa'elaa iddoowwan 5tti kufee jira. Magaalaan Holoon keessatti namoonni 2 miidhamuun gara hospitaalaa yeroo geeffaman kutaaleen waraanaa fi nageenyaa Israa'el dhiphinaan lafaa sakatta'uuf olii fi gadi fiigaa jiru.
Aydandamen inni Israa'elittiin of toltuum dambalii misaa'elaa Iraan kana baachuu dadhabee madaalli isaa eegee hojjechuun wallaalee jira. Waraanni kun amma sadarkaa haaraarra ga'ee jira. Ameerikaa fi Israa'el yeroo jalqabaaf Iraaniin tuqan salphaatti kuffisnaa hoggansa ishee dhabamsiifneerra jedhanii of gowwomsanii turan. Har'a garuu Iraan hoggansa ishee isa olaanaa dhabdus harka sibiilaa ishee caalaatti dheereffattee onnee Israa'elii fi qoonsila Ameerikaa manuma isaa keessatti rommisiisaa jirti. Iraan dhukaasa kanaan addunyaatti ergaa ifaa dabarsiteetti. Diinni amma fedhe teknooloojiin yoo of ijaare kutannoo fi haqaan yoo itti duulame ni jilbeenfata. Har'a Israa'elii fi Ameerikaan misaa'ela Iraan kuffisna jedhanii waan ofitti fidan wallaalanii jiru. Misaa'elli Iraan samiirraa yeroo aara uumuun diinaaf sodaa fi dhiphinaa Iraaniif ammoo seenaa gootummaa dhalootaaf darbuun barreessaa jira. Waraanni aarii seena qabeessaa jedhamee waraana 28 banamee Ameerikaadhaaf awwaala teknooloojii ta'ee jira. Iraan misaa'elota ishee warra qulqullina olaanaa qabanii fi dirooniiwwan ishee warra dhokatootaan fayyadamuun ija Ameerikaa isa lafaa irraa guutummaatti jaamsitee jirti. Gabaasni waraanaa ifa beema akka saaxileetti guyyoota muraasa darban keessatti qofa Iraan buufataalee waraanaa Ameerikaa 17 irratti bakka karoobsitee jirti. Haleellaa kanaan sirni raadarii Ameerikaa inni hunda caalaa qaalii fi addunyaan sodaatu kan gatiin isaa doolaara biiliyoona 2.7 daaraatti makamee jira. Meeqa saaraa kanaan gadi fageenyaan haa ilaallu. Iraan raadarii akeekkachiisaa fageenya dheeraa ANFPS 132 kan Qatar keessa jiru. Isa Ameerikaan biyya isheetiin alatti qabdu tokkicha qofa lafaan ooftee jirti. Ittaan sun Joordaanii fi Imaaretii keessatti raadariiwwan ANTPY2 kanneen sirna ittisaa misaa'elaa tiyaadii fi jetaan daaraa gootii. Yeroo iji kun jaamuun sirni tiyaad inni doolaara biiliyoonaan lakkaamuun akkuma sibiila bu'aa hin qabneetti dirree irratti hafi. Iraan diina ishee bal'aa kana ija dhooftee duudaa gootee dhoqqee waraanaa keessatti of wallaalchistee jirti. Ameerikaan yeroo lafarraa ija dhabdu dhiphinaa fi sodaa guddaan gara samiitti baqattee amma samii ba'a giddu galeessaa keessattuu Joordaan kaaba Saawudii kibba Iraaqii fi ba'a Meeditiraaniyaanii irratti xiyyaarota gurguddoo E3 jedhaman warra raadarii barreessuu jedhamuun beekaman bobbaasee jirti. Xiyyaaronni kunneen saanii guddaa dugdarraa qabu. Kaayyoon isaanii tokkichi misaa'elaa fi diroonii Iraan samiirraa barbaadanii Israa'elin balaarraa oolchuudha. Pentaakoon xiyyaarota hawaasis addunyaarraa qabu hunda guuree gara Awurooppaa fi ba'a giddu galeessaatti fiduun isaa hagam akka Iraanin sodaatee fi meeshaa lafoorraa abdii akka kutee agarsiisa. Garuu dhugaan addaan Ameerikaa jilbeenfachiisaa jiru as jira. Xiyyaarri E3 seentirii kun furmaata awwaaraa miti, inni mallattoo dadhabinaati. Sababiin isaa tokkoffaa xiyyaarri kun baay'ee dulloomaadha. Teknooloojiin isaa kan bara dhiibbaati. Yeroo inni samiirra barreessuun boba'aan dhumnaan sa'aatii 4 hanga 6 gidduutti xiyyaara biraarraa qilleensuma keessatti boba'aa fudhachuuf dirqama. Yoo xiyyaarri boba'aa guutu sun keesii 135 Iraanin rukutame akkuma dhiyeenya kanaa Iraaqii keessatti ta'e raadariin barreessu kun ofumaa galaanatti yookaan gammoojjiitti harca'a. Lammaffaaf inni diina maraachuun teknooloojii Iraanii. Xiyyaarri awwaaksis kun misaa'elota baalastikii gurguddoo hordofuuf dandeettii xiqqaa qaba. Wanti hundarraa Ameerikaa boosisu garuu dirooniiwwan Iraan warra dhokatoo kanneen akka Shade 191ti. Dirooniiwwan kunneen kanneen ija raadariin hin mul'anne motorri isaanii sagaleen dhageessisne xiyyaara E3 kana jala suutaa mucucaatanii darbanii handhuura Tel Aviv fi buufataalee diinaa iddoo barbaadanitti rukutu. Kana qofas miti. Iraan sirna waraanaa elektirooniksii cimaa waan qabduuf dambaliiwwan raadarii xiyyaara kanaa samii keessatti burjaajessite ogeeyyii Ameerikaa xiyyaaricha keessa ta'an hundaam jaamaa samiirraa taasisti. Kufaatiin Ameerikaa waraana qofa irratti hin dhaabbanne dinagdeen sarkalaattee jirti. Pentaagoon xiyyaarota awwaaksis dullooman kana bakka buusuuf xiyyaara haaraa E7 bitachuuf karoora qabdi ture. Garuu baasiin waraanaa baay'achuuf dhiphina baajataarraa kan ka'e bara 2025 irraa eegalee karoora kana haqxee jirti. Ameerikaan isheen bara 1991 waraana Iraaq irratti xiyyaarota kanaan bontu har'a xiyyaarota moofaa muraasaa fi dadhaboo qabattee Iraan ishee teknooloojiitiin dhidhimtee ishee sammuu nam-tolchee fi misaa'elaa haayiparsooniikii hidhattee dura dhaabbachuu dadhabdee raafamaa jirti. Walumaa galatti seenaan waraanaa har'aa ifadha. Iraan hooggansa ishee dhabdus onnee fi teknooloojiin dhabne diina ishee lafarraa yeroo xooftee diinni jajaamee gara samiitti baqatee samii irrattis Iraan diroonii ishee dhokattuu fi dambaliin elektirooniksiitiin xiyyaarota diinaa dhiphisaa jirti. Ameerikaan gaachana ishee dhabdee Israa'el ammoo eegumsa dhabdee simbirroota dukkanaa Iraan jalaa harka kennachaa jiru.
waraanni kun waraana qawwee qofa osoo hin taane waraana qaxaleewwaniitiin Iraan ammoo xaxaa teeknooloojii diinaa hundumaa diigdee injifannoo haqaa fi birmadummaa ishee guutummaan mirkaneessaa jirti. Dooniiwwan gurguddoon Abrahaam Lincoln Ford jedhaman kanneen kanaan dura Ameerikaan garabaa giddu galeessaatti fiddee Iraanin jilbeenfachiisuu waan dadhabaniif Adamoo Pirezidaantiin Tiraamp magaalaa sibiilaa Abrahaam doonii waraanaa USS Tripoli jedhamtuun dirree lolaatti fidee jira. Tarkaanfiin kun sochii dilee yookaan akeekkachiisaa qofa miti. Mallattoo abdii kutannaa fi dhama'insaa tarsiimoo Ameerikaatiin Iraan galaana Hormuuz isaa dhiigni diinagdee addunyaa keessa yaa'u guutummaatti cuftee boba'aa addunyaa yeroo huusuun Ameerikaan hudhaa kana ofirraa furuuf jecha doonii waraanaa dhaloota haaraa kanaa dirree waraanaatti fiddee jirti. Garuu USS Tripoliin doonii fe'umsaa baratamte miti. Isheen buufata xiyyaaraa sochootu kan guutummaatti haleellaa qilleensaa ulfaataa geggeessuuf ijaaramtedha. Mee humna bineensa galaana haaraa kanaa haxiinxallu. USS Tripoliin xiyyaarota waraanaa dhaloota shanaffaa kan ija raadarii jalaa dhokatan F-35B Lightning II jedhaman baattee deemti. Xiyyaaronni kunneen fageenya kiiloomeetira 100 lakkaa'amurraa kaanii iddoowwan waraanaa fi lafa Iraan qulqullinaan rukutuuf dandeettii qabu. Yeroo waraana guutuu dooniin kun xiyyaarota F-35B 20 yeroo tokkotti furguggisuu fi simachuu dandeessi. Kunis humna ishee doonii waraanaa guddittii wajjin wal qixxeessa. Isaan boba'aa fi bakki xiyyaaraa ishee baay'ee bal'aa waan ta'eef osoo gara buufataatti hin deebiin waraana qilleensaa yeroo dheeraaf itti fufsiisuuf humna qabdi. Wanti caalaatti akeeka Ameerikaa saaxilu garuu humna lafoo doonii kanarra jirudha. Dooniin kun loltoota galaanaa 2500 warra dhalootaan humna tattamaa ta'an ofirraa qabdi. Loltoota kana lafa Iraan irratti harcaasuuf immoo xiyyaarota akka helikooптeraatti lafa kaanii akka xiyyaaraatti barreessan MV-22 jedhaman qabattee jirti. Dabalataanis helikoopterota lolaa Viper jedhaman kanneen addatti dooniiwwan saffisaa Eegduun Warraaqsa Iraan bishaan irratti adamsuuf oomishaman hidhattee jirti. Kana qofas miti dooniiwwan gargaartota misaa'ela Tomahawk baasan dooniitti marsanii eegaa jiru. Ajajni giddu galeessaa Ameerikaa humna kanaan samiirraan dhukaasaa lafarraan weeraraa galaanarraan ammoo to'annoo fiduuf abjoota. Haa malee herregni Washington kun waraqaa irratti bareedaa haa fakkaatu malee dhugaan lafa Iraan irra jiru garuu azaabaan kan guutamedha. Iraan biyya waggoota 40 waraana akkanaatiif of qopheessitedha. Ameerikaan loltoota ishee 2500 xiyyaara Ospreeydhaan qarqara Iraan yookaan gaarreen ishee keessatti yoo harcaastee isaan kun Iraaniif irbaata salphaa ta'u. Lafa Iraan eegduun warraaqsaa fi uummanni miiliyoonaan lakkaa'amu hidhatee eegaa jiru irratti weerara lafoo yaaluun of hojjeessuu qofadha. Gama galaanaatiin helikoophiteroonni Viper dooniiwwan saffisaa Iraan rukunna jedhanii yoo yaadanillee Iraan tuuta kanniisaa bishaan gubbaa diroonii dhokattuu Shade 101 samiirraa fi misaa'ela bishaan jalaa walitti qindeessuun USS Tripoli fi eegdota ishee kiyyoo du'aa keessaa galchitee jirti. Doonii akkanaa dhaloota haaraa galaana Arabaatti fiduun Iraaniif baa'oo osoo hin taane taargeetii haaraa fi furdaa fiduudha. Misaa'elli Iraan inni bishaan irra mucucaatee deemu Abu Maadii fi inni baalaastikii Kaleej Faaris doonii gatiin ishee doolaara biiliyoonaan lakkaa'amu kana daqiiqaa muraasa keessatti daara gochuuf ija diimeeffatanii eegaa jiru. Walumaa galatti dhufaatiin USS Tripoli kun waan tokko addunyaatti labsee jira. Dhiibbaan dinagdee Iraan hin kuffisne, dippiloomaasiin jecha sobaatiin guutame Iraanin hin gowwoomsine. Ameerikaan amma filannoo dhumaa ishee gara galaanaatti dhibdee jirti. Garuu Iraan hoogganaa ishee haaraa Ayatollah Mujtabaa Kaamilii jalatti aarii fi teeknooloojii of danda'e uffattee kottaam galaana Arabaa awwaala sibiilaa keessanii goona jechuun onnee guutuun eegaa jirti. Madaalliin waraanaa amma xiyyaaraa fi doonii Ameerikaa baay'atuun osoo hin taane kutannoo fi haqa Iraan lafoo samii fi bishaan jalaan diina ishee kuffisuuf qabduun murtaa jira. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaanne asumarratti goolama. Kanneen chaanalaa YouTube keenyaa Haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Gaxumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.